Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. وبعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan kiyyaa kanneen addunyaa guutuu irratti argamtan, kanneen afaan Oromoo dhageessan, dhaamsa kiyya kana insha Allah yoo isin bira gahe ka dhageeffattanii irraa fayyadamtan, walumaanuu irraa fayyadamnu, warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu jecha, kan irraa fayyadamtanii isiniin jaa. Duuba warraan tana mata dureen ani irraa dubbachuu barbaadu mata duree gartee kurna gartee Zulhijjaa kana keessa akkaan barbaachisaa tahee, kan namni gartee keessatti naggada tirfii gartee guddoo itti harkachuu dandeenyudha. Isa saniin gartee lubbuu tiyyaa fi isinillee gartee yaadachiisuu barbaadaan isiniin jaa insha Allah. Bismillah. Mata dureen guddoon tuni maali yoo jenne, yeruma hundaahuu osoo gartee waan jajjabaa muhimmii tahuu, wanni kun khaassatan dalagaan kheyrii kurna Zulhijjaa kana keessatti waan gartee baatiiwwan kaan keessatti hin arkamneetu isii keessatti argama. Dachaa meeqaanii dalagaan tun caalti jechuudha. Isii tana keessatti gartee saammachuu qabnaan ja'a. Namni tana keessa saammatee akka waan gartee amata meeqa jiraateetti lakkaa'ama. Kun waan Laylatul Qadriitii ji'aa guyyaatiin jechuudha. Kanaafuu isiinis maali yoo jettan, mata duree tawhiidaa fi zikrii istighfaara waan jiru. أفضل أهل كل عمل أكثرهم فيه ذكرا لله عز وجل. Irra caaltuun gartee dalagaa gartee cufaa akkasuma irra hedduun ta gartee isii keessatti gartee heddummeessuun gartee isii caalchisuu, dalagaa taan caalchisuu, kurna kana keessatti zikra lillaahi, zikrii Rabbii godhuudhaa jaa. Zikrii gizee jennu, laa ilaaha illa Allaahu wahdahu laa shariika lahu, tuni mataa gartee zikriiti. Laa ilaaha illa Allaahu wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Isiinuu zikrii guyyaa Arafaa irra caaltuu zikriiwwaniiti jechuudha. Taaja zikriiwwaniiti. Akkasuma subhaanallaahi walhamdulillaahi walaa ilaaha illallahu wallaahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Jarri kuni gartee zikrii jaaman. Akkasuma gartee istighfaarri kanaan adda. Kanaafuu zikrii tana istighfaarri bu'aa akkam qaba? Sadarkaa akkam qaba? Toohiinni sadarkaa akkam qaba? Jireenya gabrichaa kanaa tolchuu keessatti, jidduu isaatiif jidduu Rabbii gartee tolchuu keessatti, toohiidaa fi istighfaarri, zikriin tun ga'ee akkam qabanii, sadarkaan isaan qaban, caalmayni isaan qaban ka akkamii jennee yoo laallu, waan jiru isaan kun gartee muhimmiidha akkaan. Kanzu min kunuuzi sunnatii, kanziiwwan dilbiiwwan gartee sunnaa irraa taatee jaa isin. Ihris ala dhikri almudaacaf, zikrii gartee dachaa tanarratti, zikrii gartee dachaa gizuma jaamtuu dachaa ta gartee hunda wali qabamtuu taate, jumlaa jechuu, isii san irratti gartee bololii. Maaliif isiin irra bololuun barbaachise yoo jette, Khaasatan ihris alaa haadha dhikri khusuusan fil ashri al-awaakhiri min dhil-hijja li'anna al-ujuura mudaa'ifatun bifadlillaahi azza wa jalla. Sawaabni isiidhaa dachaadha iznii Rabbiitiin yoo nuti niyyannee akkasitti gartee kogoonu taate. Isiirraa mee zikriin amma dura ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam nuuf dhaame tan irra guddaan keenya hin beeyne takkaa jira. Zikriin tun zikrii akkamii? Zikrii tana har'aan tana inshaa Allah nu yaadachiisuu barbaada. Zikriin tunis ta akkamii yoo jette, an Abii Umaamata qaala, Abaa Umaamaarraa odeeffamee, Abaa Umaamaan kun ni jaa'ee ja'a, Abaa Umaamata al-Baahilii. Ra'aani nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii na arke, wa ana uharriku shafatayya, anaa gartee hidhii tiyya lamaan sossoosu na arke ja ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Faqaala, duuba inni naan je'e, bi ayyi shay'in tuharriku shafatayka yaa Abaa Umaama? Maaliif gartee maaliini maal jechuu jirta, maaliin hidhii tee sossoosu jirta naan jee. Wayta kana waanin je'een, adhkuru Allaha yaa Rasuulallah, zikriin godhu jira yaa ergamaa Rabbii, zikri Rabbiitiin godhu jiraa jeen. Duba Rabbiin zakkaru jiraa jeen. Wayta kana ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, faqaala, naan je'ee ja, alaa ukhbiruka, mee sii odeysuu, biaksar, ka irra hedduu, wa afdal, irra caalu, min dhikrika billeyli wannahaar, halkanii fi guyyaa zikrii walit dhaabdee godhuu keetirra ka gartee isii tara takka jechuun irra sii caalu sanitti mee san sii odeysuu, san sii himuu naan jee jedhu. Qultu, nin jee, balaa yaa Rasuulallah, ee yaa ergamaa Rabbii, naa himiin jeeni jee. Wayta kana maal jee? Qaala, ni jee ergamaan Rabbii, taquulu, ni jettaa, subhaana Allaahi adada maa khalaq, subhaana Allaahi mil'a maa khalaq, subhaana Allaahi adada maa fil ardi wassamaa, subhaana Allaahi mil'a maa fil ardi wassamaa, سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله ملء ما أحصى كتابه، سبحان الله عدد كل شيء، سبحان الله ملء كل شيء، الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، الحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، الحمد لله ملء ما أحصى كتابه، الحمد لله عدد كل شيء، الحمد لله ملء كل شيء. Isii tana jettaa naan jejibu, isii tana jettaa, isii tanaatu irra caalaa jee. Thumma qaala, tucallimuhunna caqibaka min bacdika, warra gartee hin dhagayin na boodaas gartee as boodaas gartee si boodaanis barsiisaadha, isii tana barsiisaadha naan jee jedhu ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akhrajahu Nasaa'i, hadiisa kana Nasaa'itu baasee, وابن خزيمة والطبراني، وصححه الألباني في صحيح الجامع. هذا الحديث الجميل للأسف هو كنز من كنوز السنة النبوية المنسية هذه الأيام، في هذه الأيام unsii gartee ayyaama gartee Zulhijjaa 10 kanaati. Kanzii gartee ayyaama Zulhijjaa 10 kanaati. Akkana ji'inaan ji'ee jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isii tana jechuutu halkanii fi guyyaa zikrii godhuu irra siif caala yaa Abaa Umaamaa naan je'ee jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu wanni nuti gartee irratti xiyyeeffachuu qabnu, khaasatan arrabni gartee sossoosuun kun, zikriidhaan arraba sossoosuun, afaan kee zikriidhaan jiifachuun, waan gartee boru ati gartee niin harkadha jennee jettee hin yaanne akka gartee sababa isiitiin harkachuu dandeessu. Irra caaltuu dalagaa ta gartee waa hunda, jihaada hunda caaltu jee hadiisa biraa keessatti dubbatee jira. Akkasuma isiin tun maalii wajjiin faayidaa qabdi jennaan, qaala Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa, Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa waan jee: fattawhiidu, tawhiidni jee, yudhibu aslu shirki. Hundee gartee shirkiitii buqqaasee deemsisaa jee, qulqulleessa jee duuba, sirraa deemsisa. Hundee shirkii tawhiidaan sirraa buqqaasaa jee. Tawhiidaan firraa buqqisuutu barbaachisa jechuudha. Bakka tawhiidni hin jirre keessattuu shirkiin jiraachuun beekama. Wanni lamaan kun nama keessaa dhabamuu hin ta'u. Immaa shirkii, immaa tawhiida. Yoo tawhiidni hin jiraanne, laazima shirkii jira. Yoo tawhiidni jiraate, laazima shirkiin hin jirtu jechuudha. Akkasuma wal istighfaaru, istighfaarri, yamhuu furuucahu, dameewwan sii, haftoowwan sii gartee istighfaaraatu haqaa jedhu, namarraa haqa jedhu. Maal baanee? Shirkii aslii isii tawhiidaa buqqaasa, tawhiidaa sirraa deemsisa, tawhiidaan firraa deemsisu, waan hafe istighfaaraan firraa haquudha jedhu. Istighfaarri dameewwan gartee shirkii isaatu haqa. Eega gartee hundee tawhiidni buqqaase, istighfaarri dameewwan isii ta si keessatti haftee isaa ciree sirraa haqaa jedhu. Kanaafuu zikriin tunis tan isiin wajjin nu fayyaddu tawhiidaa wajjin. Akkasuma akkuma gartee as keessatti nu himame kanarratti fayyadamnee tawhiidaa wajjin, istighfaaraa wajjin, istighfaarrii fiifuu waan jabaate hunda, hulaa si jabaatte hunda Rabbiin gartee isaan siif laaffisu malee hin taane jedha. Namni gartee istighfaaraan jiruu isaa ibsate, waan itti jabaate hunda, min kulli shay'in, min kulli karbin faraja wa min kulli dayqin makhraja, cinqii hunda karaa bahinsaa gartee, karaa cinqii hunda karaa bahinsaa sitti godhu. Akkasuma cinqii hunda furmaata ka sitti godhu sababa isaatiin jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni kun akkaan gurguddoodha jirin isaatii. Anaaf isinilleen warra gartee baatii Zulhijjaa kurna tana Rabbiin nu jiraachisee umrii nu kanneen irraa fayyadamu nu haa godhuun isiniin ja'a. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hanga sagantaa biraatti walitti deebinutti nagatti naaf tura. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu.